ጦቦቲን ገሊና እችኛዋ አንቺ ነሽ አይደለ? ያ ከጎን ያለው ፎቶ የኔ ነው። ይሄኛው አንቺ ነው አይደለ? አዎ። እሺ ያ ጀማ ኢላላ እዚህ ጋር ያስተኙትና አሁን ይሄ ፊት ምንድነው የሚመሳሰለው ነው? አሁን ማለት እንደዚህ መረዳት ያቃታል። ኢላላ ሙጫኒን ሲሞል መሳጅቱ አናሚቲ ኩኒ ላ ኩን አናሚቲ እየሰኒ ኩን አናሚቲ እስኒን ጀላልክላ ኩን አናሚቲ ፎቶ isa bukkee kaame sana diraamaa hojjetame jara keenya ela ይሄ ሲጀመር የሆነ እንትን እኮ ነው ምናምን እሱን እኮ የፈለጉበት ያድርጉ፣ ግን ጎን ለጎን አምስት ንሲን ጃርቱ ቡኬዳና ካሳ ማለ isa kana akka barbaadan ቪዲዮ ሳስ ማልስ ኦሊገዲ ኦፋ አይተቻን እየተች ስለዚህ ፎቶ አያገባትም ዋይ ፎቶ kana nangachu akka barbaadan ኦሊገዲ ኦፋ ፎቶ isa biratti tansana bira kaasa na kaasa alkitani la nama akkana godhe tokko Saudiidha tokko Dubaay si salphachiisuu hin danda'ama. Isin salphachiisuu hin danda'a. Amma aqlallaa keessa warra jala deemee maali buma naasabana irra kana hojii waa falmaati. Naan dhaga'uu dandeessan. Gaattan dawwalaara. Sagaleen si dhibidama jambara. ለምንድን ነው አሁን እዚህ ጋር ያኔ ኦሮሞ ልጆች ያኔ እሷ የምትናገረው በኦሮምኛ ነው ገባችሁ? እኔ ደግሞ ጭራሽ ሆኖ ኦሮምኛ አልችልም። ያ ሱራ ደግሞ ፎቶው ማለት ነው ያኔ ሰውየው ጋር ያለውን ፎቶ ምናምን የፈለጋችሁት ቦታ ማድረግ ትችላላችሁ። ምክንያቱም እኔ ምን አገባኝ እኔ አይደለው የፈለጋችሁት ቦታ ማድረግ። ግን ይሄ ምንድነው እዚህ ውስጥ ገብታችሁ ታያላችሁ። የሆነ እንትን ሰርቼ ነበር የሆነ ቪዲዮ የሰራሁት ያላ እንትን ኤዲት ምናምን ሲሰሩ ኖርማል ሲሆን የሆነ ከለር አለ አይደል? እና ያ ፎቶ እንደዛ አይነት ከለር ነው እና በቃ ይሄ ነው የሚመስለው። በዚህ ያመሳስለውት ይሁን አላውቅም። የእነሱን እንዴት እንዳያስቡት እንዴት እንዳያገናዝቡት አላህ አይቶ የኔ ፎቶ ጎን ለጎን አትጠቀሙ ባካችሁ፣ በጭራሽ ላይ የኔን ፎቶ እንዳትጠቀሙ። ያንን በፈለጋችሁ ቦታ ማልቀቅ የፈለጋችሁ ቦታ ማድረግ ትችላላችሁ። ግን nama kana si jalqaba eenyu isin bijametu namni kun dirqama dhufee haqa jiru hawaasaa ifa gochuu qaba. Eenyunni nama suuraa mucaa kana geessee viidiyoochi jalatti maxxansen qaban maal jettu amma kana dhagayeera la maalan hojjete isiniin jetti kuno sagaleedhaan wantundi ilaalaa dhaggeeffadhaa hawaasaa ilaalaa Frankiin hojjedhe wallahi lakkoofsa siin qabu hin beekusi Frankiin hojjedhe maal jettu kana dirqama dhufan inni kun immoo qabadhee isinii dhufa ammas nama kanas Frankiin hojjedhe jette ምንድን እያለች ነው? ላላ ስላንቺ አይደለም እኔ ማለት ሙቤ አንድ ነገር ልጠይቅ። አንድ ነገር ይቅርታ አድርጊልኝ። እኛ የተናገርን ያለ ነው ስለሌላ ነገር ነው። ስላንቺ ጨርሰናል። እኔ አንድ ነገር የምነግርሽ ማለት ነው ከአሁን በፊት ስንት ጊዜ ተነጋግረን ነበር እኔና አንቺ። ያው እኔ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ያገኘው። ከየት በኩል ነው ያገኘሽ? እኔ ማታ ማለት በናሲር በኩል ያገኘሁት። በዚህ አጋጣሚ ናሲርን በጣም ነው የማመሰግነው። እውነት በጣም ናስሪ ነው ገና ናስሪቲን መቼ ነው ያናገርሽኝ? መቼ ነው መጀመሪያ ቀን መቼ ነው ያናገርሽኝ?
ያው ማታ ማለት ትላንትና ነው እና ነስርን መጀመሪያ ነስር ነበረ። እንዲያጋጣሚ ደግሞ ወላይ ፎሎ አረገኝ። እሱንም ይሄን ነገር ቪዲዮ ደርሶት ነው መሰለኝ ሁሉም ቦታ ሲደረግ እና ፎሎ አድርጎኝ በቃ ሲያደርገኝ እንደው ምን ስፈልገው ነበር። ምክንያቱም ኦሮሞ ልጆች ምክንያቱም ትልልቅ እነሱን አሁን ይረዳሉ። ኦሮምኛ ብናገሩም ትልልቅ ቤት ስላላቸው ይረዳል ብዬ ስለማስብ እንዲያጋጣሚ ነስር ፎሎ ሲያደርገኝ በውስጥ አናገርኩትኝ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ቁጥር ተቀያይረን ያው አንተንም በዛ አጋጣሚ ከኔ ይልቅ እሱ አሁን ያው እንደ ድሮ አይደለም። ብዙ ኡስታዞች ጋር ነው የሚውለው። እንደዚህ አይነት ነገር እንደዚህ አሁን እንድትወጥቶ ሚዲያ ላይ እንደዚህ አይነት ነገር ድጋሜ ማውራት እንትን አይለውም። ለሱ ገባቸው አይደለም ምን ከሼህ ጋር ነው የሚውለው። ለዛ ነው ኢየሱስ ላይ ማይመቸው ወደ ሙባሪክ አስተላለፈው ማለት ነው። ጉዳዩን ገባቸው አይደለም እና ከሙባሪክ ጋር አገናኘኝ እና ሙቤም ደግሞ ከዚህ ያው እኔ አእምሮ ኦሮምኛ ስለማልችል እንድታስረዳልኝ አፋን አማርፋ ዩጭን ከምቲያ ሳርቲ ኦሮሞዳ ጀቹ በርባደ ጀቹ ለሲንኩን ደቡብ ምን የምን ብሄር ነሽ አንቺ? እኔ ደቡብ ሀዲያ ነኝ። ሀዲያ ነሽ? አየ ማጀቱዋ ሙጫን አን ደቡቢዳ ደቡቢ ኬሳሙ ሀዲያ ዳስገኘት ድቅጠማ አፋን ኦሮሞ ዱበቹ ቀብዲ ሙጫን ኩን ኢንሶብዲ አፋን አማርፋ ዩጭን ኪራና ሳርቲ ማጀር ያደርጉና ከደሪ አፋን አማርፋ እንደኝ የምተሉ ከናፊ ከበጃን ዱፍቴ isinitti himatte namni rabbii sodaatanu viidiyoo kaasaan jenne viidiyoo olii gad ergaa dhageessanii viidiyoo olii gad ergaa viidiyoo olii gad ergaa garuu footoo koo kana biraa fuudhaa isiniin jettela namni rabbii sodaatanu biraa fuudhaafi footoosi keessattuu dubartoonni olii gadi dabarsinaa rabbii sodaadha. Footoo koo biraanaa fudhatte malee isa baangaan ilaa nam tokko nama keenya akkamitti hubachiifna dhaggeeffadha. Isiin kuni abbaa footoo isa adii kanaatila argitaniidha. Isiin kun isa kana dhageessanii inni baangaalii bira ciisee jiru immoo dhugaadha shooppii miti. Nam tokko maal jedha shooppiidha jechuu barbaadde baangaalii bira ciifamne jechuu barbaadde kan jedhu jira. Kunoo isiin kun dhugaadha. Baangaalii bira ciisuu si ciisuruma abbaa manaa kootiiti jette kale sirriitti. Halo, salaamu alaikum. Miidiyaa irra jira dhiifamaa wajjin adda galgalaa sa'aatii lama yookiin sadiin booddee tiktookii irratti laayivii waliin seennee mucaanii isinii haati dhimmaa footoon si footoo kee bira kaa'amee gad dhiifame footoo keetii footoo abbaa manaa keetii bira kaa'amee gad dhiifame suni dhuftee kunoo haasaa jirti. Ilma namaa haasaa ta'uun immoo rabbiin biraas jazaasii qabaa. Ummatuma keetu immoo fidi jedhe. Hawaasuma keetu arga heerumtee jiraatte nuu fidii isii keenyaa ilaallu malee nama nuu jedhan dhiifamaa wajjin nu gargaari. Nama sataree nama intanaade rabbumaan biraa argatta maqaa obboleessaan jirtu sina miidiyaa irratti intalatti diimtuu footoo keetiif abbaa manaa keetii bira kaa'amte jirtu argiteetta miti. Sina zansiifne akka nama tokkotti sin gaddisiifne na abbaa manaa keetii bira kaa'ame kan heerume si mirga keeti ammas siinan jedhaan wanni balaan bu'e kaleessa mirga keeti jechuu kooti. Si heerume sin heerumsiifne ni gaasiniine si galee kanaaf yeroo footoo sana argitu maaltu sitti dhaga'ame ati sii kami keessa sii bukkee teesse moo isii ammattee ciisaa jirtu ati? Halo, ati sii bukkee teessee jirtu moo isii ammattee ciisaa jirtu? Galatoomi ilaame manni fidii kottu ay sagalee ija kee gaawu waa tokko nan gaafatina fidii jettan miti laa dhugaa mucaa kanaa hin badu abadan maal jettu kaa dhugaa mucaa kanaa hin badu intallis immoo wallaahi nama rabbii sodaattu jiraadhu wallaahi galatoomi sin dinqisiifadhaa dhageesse
Wallahi isin dinqisiifadha. Maaliif ilmoon durbaa isaan mootuu intala Oromoo taate hoo saba biraati dhaqanii saba biraa fidanii irra kaa'anii footoo keera. Dhageesse footoo keera saba biraa kaa'anii yaani baqqaaleen ammoo diraamaa kanaa eegalanii jiru ijoolleen keenya. Kanaaf dhiifamaa wajjiniin hadha galgala sa'aatii meeqatti siif ijaa'uu danda'a? Sa'aatii dhuma rakkoo qabu sa'aatii dhuma. Ayye ilaamee isin atisii uffata adii uffatee namicha bira taa'aa jiru moo isii sham godhee wal hammatee ciisaa jiru ati? Dhuma hammattee jiraata. Inni hammattee ciisu si maal oola? Maal keeti? Abbaa manaa kootee ta'e. Sombaan taatee ana malee gowwaan kan isiniin bulee sobanna isin jettanu isin hojii sagalee namaa ol qabee haasofsiisu. Yaa obboleessa isin sobduudha. Isin sobduudha malee anaa miti. Sobee isin hin gadhiisu man dubbii kana. Dhageessee ammoo isinii seera. Obboleetti abbaa manaa keetii moo abbaa manaa intala kanaati namichi baangaaliin. Abbaa manaa kootee. Salaamu alaikum. Ilaamee ummatatu safuu wallaalee yeelloo barbaade wallahi isiniin fida. Intala kana fideen isin agarsiisa. Nan waraabban askireenidhaan yuutuubii koorratti sanaa jedhee laggatti fedhala. Miila koodha dhaqaadhe. Kana barbaadan miti. Isin galee kana feetan miti. Ijoollee durbaanatti nan komatinaa garuu. Isin immoo faallaa dhagaam. Waan dhiisii midhaan jettu gaammoo deebitani. Maaliif? Isin jaalladha, isin kabaja. Maqaan keessan bo'uun barbaadu'an. Taphakaa maqaa keessaniitiin hattoota kan akkanaa ajandaa godhee olii gadi fiigaa jiru hattoota kana keessa eenyu fayyadama beektu warra viidiyoo ijoollee shamarranii of ilkaa qabutu fayyadama. Eessa keessan nattukaa nan of seenaa isin meetti dawwalii isiidhuma kana afaan isiidhuma kanatti Oromoodha. Jalana waan hin taane Oromootti harkiftuu isin. Utuma ta'e maaliif waan hin taane Oromootti harkiftanii jabaa Oromoon qabu immoo kan akka Jawaar geessanii bakka biraatti kennitu isin. Namni cimee isin keessaa yoo isinii dubbate kun Oromoo miti. Kulloodha amaadha. Maal Oromoo keessaa cimaan ba'uu hin danda'u? Qoy likkii keessatti mantala baasee ka'e hunda ga'e. Hunda keessatti xadha likkiin himaa danfeen dhufe. Oromoon jabaan dhalchuma. Yeroo waa dubbattanu afaan keessan eeggataa dubbadha. Afaan keessan saalfataa dubbadha. Jawaariin eessatti kennitanii jirtu? Dooktar Abiyyiin eessatti kennitanii jirtu? Namoota kan jajjabaa Oromoon qabanu eenyutti kennite? Geessanii dabalaatti kennitanii kun amaara malee Oromoo miti. Kana jechuun of tuffachuu jechuudha. Ana biratti of tuffachuu keessan na agarsiise. Maaliif beektaa? Oromoon jabaa kanaan dhalchuu ofiin jechuu barbaaddani. Isin nama Jawaariin Yamaniidha jedhee Dooktar Abiyyiin amaara jedhee keessatti galchee miti. Jaal Daawud Ibsaatiin Tigireedha jedhee miti. Jajjabaa Oromoo. Jajjabaa Oromoo saba biraatti keessanii kennitu. Araadota akkasiin. Kun Oromoo miti. Oromoo bakka hin bu'u jettu. Maa Oromoon jabaa miiliyoona meeqa dhalcha? Hacaaluu Hundeessaa. Namoota danuu. Oromoon jabaa dhalchuu danda'a. Jabaa danuu qaba. Garuu maal godhama? Jabaa gati ta'e binaaffaan hangeeffamee Oromoo miti jedhamee Oromummaan irraa mulqama. Waan nama dhibu utuu nama dadhabaadhaan utuu nama kana viidiyoo isaa gadi ba'een. Dhageessanii utuu nama kana viidiyoo isaa gadi ba'een ati Oromoo miti jedhamee hin bareeda jalan aadaa akkana taasifadha. Nama jabaa akkanaatiin nama jajjaboo Oromoo bakka bu'ee lubbuu kennee falmu isinii falmuuni Oromoo miti Tigireedha. Biyya biraati jettanii rabbi jiraatiin kennina nama. Kana jechuun waan akka kootti of tuffachuudhaatti fakkaati. Oromoon goota dhalchaa, jabaa dhalchaa, Oromoon warra safuu beeku, Oromoon wantoota akka Oromoo goota dhalchu hin jiru isuma dhuguma. Jajuufi miti anu hojii dabalaan jiru. Itti dabalaan jiru wama waliin argaa jiru. Oromoon nama Oromoodhaaf falmu quuqame danuu qaba danuu dhalcha. Garuu yeroo isin geessanii saba biraatti kennitanu nama dinqisiisa. Sa'aatii meeqa isinii fidee dhufu? Beellamadhaa ijoollee durbaa dhiirri komentiin barreessinaa. Dhiirri komentiin barreessinaa dhiifamaa hojiin. Hattoota saaxiluun miidiyaan haqa baas hojii isaa eegalee jira. Shamarran birrii keessa nyaatan tan.
hojii koo gala mana dhaatti deebi'ee hin jiraan. Shamarran birrii keessa nyaata akka ishee hamsaa ishee jaabira jechuudha. Katti godhee madoo isaa koo fudhanis kana booddee kikkifaa oola maqaa namaa. Yuutuubiin koo iyyuu akka gaariitti hojjeta. Kana isin barbaadan.